Maal ta'e silkii isaa na dide hojjetu. Maal na dide duraanuyyuu yoo erguu baatte bilookii si galchaa jedhe anoo immoo bilookumayyuu nan galchin jedhe ergeefiin jira qarshiis maaliif na galche bilookii na galche moo bilbila jijjiirrate moo dhukkuba isaa santu itti cimeetu irraa bade moo jaalallee biraa qabatee silaa moo hin beeku ani maal ta'e silkii isaa kalee galgala irraa ba'ee tuyyuu hin deebine kun tuyyuu hin deebine. Biyyee manna nyaate miiseejiin barreessaa fila illim godheen barreessee ergaafi. Lakki abboo nan dhiisa. Nan dhiisa xiqqoo ishii obsu naa wayya qoymi. Maaloo yaa Waaqayyo obsu mana keessa kaa'e. Bakka obsan fixadhe obsa obsan fixadhe obsan fixadhe obsan fixadhe. Amma nani birrii sana erguufitti laal jarjaree jarjaree waan inni naan hin jenne hin jiru jaalalli inni natti hin argisiisne hin jiru. Har'a garuu onlaayinii irratti na dhiisee obsa naa kenna obsa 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 naa kenna obsa naa kenna. Ah onlaayinii seeneera qoy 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 lubbuu koo jirtaan jedhaan dafeen barreessaaf bareeda. Yaame. Hin kaasu. Hin kaasu. Maal ta'e laata dhukkuba itti caale moo moo silaa nama biraatti haasa'aa jira moo moo hojiirra jira moo sa'aatii kana garuu hin beeku waan ta'eef obsuma naa wayyala xiqqoo ishee nan obsa nan obsa nan obsa yookiin innuyyuu hin bilbilataa hojiirraa yoo ba'e hin bilbila habiibii bareedaa kiyya amma miiseejiin barreessee lafa kaafee ina ittiin dubbadhu bas nagaa gaafadhee miiseejii barreessee lafan kaafee nan eega ollaan irratti eegaa bula akka inni naa kaa'u akka inni naa barreessu. Nagaa oolte lubbuu kiyya akkam maal taatee baddee ollaan irraa amma yoona taa'ee si eegaan jira naafis kaasaan jirtu maal taatee lubbuu koo. Meseejii kana yoo erge yoo argee naa deebise deebisee oo deebisuu baate anuyyuu bilookiin isa godha bilookiin isa godha hee bilookiin godha maal isa bichaadhaa dhiirriyyuu guuteera xiqqoo ishii gaa xiqqoo ishii namuma tokkotu namaaf eeyyamama jechuu maafi malee nama tokko wajjiniitiin jireenya gaarii gaggeeffachuu wayyaafi malee isan gabbaruun ture. Tokkoffaa immoo birrii koo nutti erge dhaqee nan ergeef. Amma yoo inni boru naa deebise sirrumatti hin taa'e waa'ima jiruuf jireenya keenyaa kanatti naasaa adda baasee naaf haa himu waan himuu qabu adda baasee naaf haa himu. Yookiin yoo hin taa jedhe amalaan qabatee yeroo ani onlaayinii irra galutti onlaayinii irra taa'ee natti haasa'uu qaba. Yommuu hin ta'u jedhe silkii isaas narraa cufatu birrii koos naaf haa deebisu. Bakka amma yeroo inni irratti deebi'e argina laa ittiin hima jala mureen itti hima gudii isaa anatu itti hima. Anatu itti hima. Yoo inni dide waan inni isa godhu immoo hin dhabu. Waan inni isa godhu no hin dhabu. Akka inni na gube kanatti inni isa seete coggaarraa isaan guba ganaa. Akka inni bara isaa guutuu ollaan irra akka hin galle hin godha. Bichaa innumti egaa garuu murteessu maaliin beeka waan inni rakkate yookiin na dhukkuba jedhe dheengaddaa yookiin dhukkubni itti caalee birrii sunis ga'uu diddee mana yaalatti rakkataa jira yookiin immoo ani hin beeku hojiidhuma itti ulfaatee ani hin beeku bichaa abbaan firdee isaan hin beeku bichaa nan obsa xiqqoo ishee obseeni amma yoo inni dhufe kokkolfeetuma nama malumaan itti haasa'een rakkoo isaa hubadha. Inni ammaanis tasa yoon hojii hojjedhe yoon irraa bade waa hin ta'e naan jedhamti yookiin hojiitti baay'ate jedha yookiin araboota jaallatte jedha. Saniifuu is yaaduma gaarii yoon qabaadhe innis yaada gaarii naa yaaduu danda'a. Amma meeseejiin kiyya kun galee fi boruu hin dubbisaa, naaf deebisa yeroo inni onlaayinii irra gale. Naa amma nagaan buli, lubbuu koo, si eegee dadhabe jedhee barreessee fi kana irraa bahee deema. Okay. Lubbiyyee koo, baay'ee tokko si eegee dadhabe. Onlaayiniin kee yeroo tokko hin bana, yeroo tokko hin cufa. Garuu chaatiin amma yoonaa si barreessaa jirus naa deebisaa hin jirtu. Lubbuu koo, baay'ee tokkon si yaadaa jira. Maal taatee na jalaa? Maaf na jalaa callistee? Dhukkuba kee sitti abaase moo, sitti cime moo, rakkoo hojiidha moo, rakkoo biraa qabda? Lubbuu koo, mee naaf himi. Garaan koos na raafamee homaa tokko ani yaada tokko yaadumti bakka jireenya koo jeeqee, hojii kiyya seeraan hojjetaan jiru. Nyaata koo illee yeroodhaan eegee nyaataan jiru, baay'ee huqqadheen jira sababbii keetti. Maatiin keessa jirullee maal taate, maal akka suqqatte, maal taate, maal yaadda naan jedhu. Baay'ee sababbii keetti gurraacha'een jira. Sababbii keetti dhiphadhe, sababbii keetti jeeqameen jira. Lubbuu koo, waanuma taateef irra galii miseejuma irra naa barreessii ba'e. Sagalee kee immoo yaade, sagalee makee dhagahuun barbaade. Sagalee kee xiqqoos taatu irra naa kaa'iitii ba'i adaraa kee. Eshi lubbuu koo, baay'een si jaalladha. Baay'een si jaalladha. Miseejiin kun amma miseejii kana yoo arge naaf bilbila innoo. Amma bakka nan nan isaanis nan deema gara hojii kooti. Madaamin sun immoo dhuftu, isheen hin dhufina, nama deemee hojii koo hojjetadha.